همزه ونفخه ونفثه. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. Aya kalee san irra jirra jahuma bichaan nu hafe jenne mee kamitti qaba oggohee jedhan tana nutti laaftu laaftu dhalaa nu nuu jetti argoo yaama. Aya hifzii amwaala yataamaa taakka maal jette? Du'afaa dhiisi tana wal jala fixaa wadda gammoojjii wali guuruu dura seente ati maala ogguu sharafatan bara ha wal jala deemu wal jala godhu. Hifzii amwaala yataamaa ogguu jenne amwaala du'afaa'atutti aan walumaan tokko amwaali rijaalaa hoo nuti kanas nu saamaa jedhanii taakulu amwaalakum beeynakum bilbaaxil jennee naasofne. Waa hifzii amwaalaa kan jedhamu kun daandii meeqa ilaale? Daandii sadii ilaale. Inni walumatti hoo tokko jenna. Kana malee hoo waa'ee ansaabati. Nasabni gaa yoo nikaa kanaan taate malee namni diqaalaadha horuma taame namuma taaba. Haay nasaba kanamaa kanaa dhabama jenna. Haayya ammas hoo hifzii abdaanati. Isa sanis kaafnee jirra. Walaa taqtulu anfusakum irra eegalle. Gidduu tanatti itti deebinee hoo walgattii gaafa khaxaa fi gaafa amdillee jennee nayne. Haaya meeqa ta'a? Sadii ta'a. Haaya hifzii amwaala hoo? Amwaalan jettu adyaana jette haa maal taate? Afur taati. Hifzii gartee ammaan tana lisaanaa jennee kaafne. Haaya meeqa taate? Sanuman taane duma akkuma kalee jennetti. Maaltu nu hafe amma? Waa'ee imaana hafe. Geessituun imaana hafe nurra. Insha Allah har'a nu dhufaa har'a ni finna jedhanii jiran. Har'a isiniif finnaa jedhaa jiranii qophaa'aa jedhaa jiran. Haaya oduma diin oduma adyaana ta'u keessaa imaanni kophaa ta'e akkana akkuma jara lamaan jara sadii irra faasinu sani haa. والذين آمنوا والذين آمنوا جياي warreen amana warreen amanani warreen amanani warreen amanayyaay وعملوا الصالحات kan gaarawwan jechuudha dalagatan duuba kan gaarawwan dalagatan kan gaarawwan dalagatan yaa'ee سندخلهم gaariidha. Sanudkhilum nuti ganaadha isaan nayna duuba جنات iddoowwan ganaadha isaan nayna yaa'ee. تجري جعل هذا الوعد للذين آمنوا مقترنا بالوعيد المتقدم للكافرين سني ولت أنسه أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا خجنسة سيلاني وسجلين ديما سيلان سني راو lama lama waliin qabatee deema ka jennu san keessatti argama inni kunam akkasani duuba sanudkhilum nuti ganaadha isaan nayna duuba جنات iddoowwan ganaadha isaan nayna yaa'ee tani yaatu yaa'ee تحتها min taati ajjaariyaa wa qurafiyaa waan jennu hin qabnu jenne jannaatummaan kun akkasuma yaa'ee damee qabaa mira waan isa jala dhoysuu sattaruutu jira jenneeti kaafna wanni sanii nama gahe hin jiru jenne. Isii jalaa duuba jechuudha tani yaatu yaa'i jannaatii san jalaa tani yaatu yaa'i. الأنهار. Laggeen hedduun tani yaatu, laggeen hedduun tani yaatu duuba akkasii, laggeen hedduun jechuudha, taanan irraa taates duuba, tan bishaan irraa taates duuba, tan deema qulqullirraa taates duuba, tan sharaaba khamrii jedhamurraa taate yaa'ee. خالدين فيها. خالدين أبدا لتانين دوبا جناتي سن كيستي أبدا لتانين ياي. أبدا. أبدا أبدتي أبدا لتانين ياي. زفي دك هاي يا مستغرقين دك اسم خالدين دران هركا قمنو خانا قد چمسي أبدا زلالمتي ياي، تقاو خالدين أبدا لتانين دوبا آيه في آسي قصة دوبا جياي. أبدا جتشون زلالمتي، أبدتي أبدتي زلالمتي آي. الاستغراق جتشو لقام من زمن خجوخانا أكا خانا دوبا ياي ها. وعد الله. وعد الله، وعد الله جناني، وعد الله، وعد الله ياي، مصدر مؤكد خجن سني ياي، مطلق سني، baylama godhuudha Allah baylama godhe duuba, baylama godhu, baylama Allaati baylama godhu, baylama godhe yaaye. حقا. Mu'akkidu linafsuma goona akkasani duuba jeeyya haqqan. حقا. Mu'akkidu lighayrii kajennu kana akkase duuba raggaasisuudha, raggaasise haqqahu haqqan, haqqahu haqqan raggaasisuudha, raggaasise yaaye akkasani yaaye, raggaasisuudha, raggaasise yaaye, ifirratti sabachiisuudha, sabachiise yaaye. Waman asdaqu. ومن أصدق. Waman asdaqu jennaani ayyee duuba jennaani, inni dhugaa dubbatu waan jiru duuba, eenyutu dhugaa dubbata jechuuni, inni dhugaa dubbatu waan jiru sifama keessatti maanaa naf jijjiraree akkasanii, inni dhugaa dubbatu waan jiru yaa'ee. من الله. Min Allah, Allah irra inni dhugaa dubbatu waan jiru duuba. قيلا. Qiilan duuba jechuun gama jechatti yaa'i, gama jechatti inni dhugaa dubbatu waan jiru Allah irra yaa'i. Eenyu dhugaa dubbata? E dhugaa dubbata yaa'i, inni dhugaa dubbatu waan jiru duuba Allah irra duuba jennaani, qiilan gama jechatti duuba aayyee sobanaa sa'u dubbiin jechuudha, wal haqa qulja akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee. قاري أن الأول مؤكد لمضمون الجملة الاسمية آي ومضمونها وعد، والثاني مؤكد لغيره حق ذلك حق آي كسانة. هذه الجملة مؤكدة أما لما قبلها كسانة. والقيل مصدر قال كالقول متى ألا أجد أصدق قولا من الله عز وجل. وقيل إن قيل اسم لا مصدر وإنه منتصب على التمييز. gama duuba jechatti duuba yaa'ee akkasani haa. ليس بأمانيكم. Akkasani duuba je'ii yaa'ee, mee akkana goona, mee min idaa nasiiba mafruudanii suni meeqa je'emira sun hadiisa qaraateeme kanan qara'a jettee kun akka naa galu jettee tanga xiqqoshoo san irra buufteemi moo haa achi olillee qaqqara inuma jira dubbiitu gaa oli jalaa yoo duddeefaa malee eekkana fakkaata. Kanaafuu laali hadiisa keessatti kan jedhamaa jiru gaariidha, gaariidha. Namni 1000 yoo jahannamii achi darbame kumaan ramadaman jenne, haaya meeqatu irraa achi darbama jenne, jannataa nama tokko bicha jenne. Kun guutuu ummataati wajji Yaajuuji Maajuuj aalama namaati wajji Ibliisii fi ajnaada isaa kana hogguu wajjiin laalli baanna junuuda Ibliisaa kana hogguu laalle dubbiin akka kana yaa'e, ummata Nabi Muhammaditti as deebine isaanuma qofaa yoo laalle kumatti nam 10 jedhani, 99n bakka meeqa? Bakka 10ti. Akkasii jaan namii bachi naqama yaayi mee qooda akkatti heddummaate mee laali dubbii yaayi akkas hayyee bareeda yaayi haa. Waman asdaqu namni dhugoomu waan jiru duuba min Allaahi Allaah irra namni dhugoomu waan jiru qiilan gama jechaati duuba yoo jenne dandeenya yaayi laysa bi amaaniyyikum. Akkasani duuba jeeyyaay ayyee laysa bi amaaniyyikum laysa bi amaaniyyikum yaayi duuba laysa al-amru goona yaayi laysa dukhulu jannati goona laysa al-fadlu aw al-qurbu min Allah yaayi بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب كما يدل على ذلك سبب نزول الآيات الآتي gaarii akkasana laysa al-amru amrii waan taane duuba kanumaa qabadhu seen hedduu kana keessa ayyee ismi isaatiin baana ayyee laysa duuba waan taane amrii waan taane amrii waan taane baay'inamallee godhimme warri garii waa dallaa itti deebisa ismi laysa duuba jechuudha alfadlu jennaani takkaa'uu dukhulul jannati awil qurbuu fi akkasii dubbiin kakkanaatu eegalamee deema yaa'i mee ittuma dhiisi gabaabdumaan seenna laysa al-amru amrii waan taane duuba manuuxan bi amaaniyyikum goona yaa'i rarraafamaan taane duuba hamilawwan keessanitti duuba rarraafamaa waan taane hamilawwan keessanitti rarraafamaa waan taane yaa'i Hayyee hamilawwan keessanitti rarraafamaa waan taane hamilawwan keessanitti duuba ammaan tana jamoomniyyatiin jennee duuba yaa'i hamilawwan keessanitti duuba rarraafamaa waan taane duuba eenyu baana eenyu baana yaa'i warri gaarii kuffaara Qureeshitu ilma kuffaarumaa baana warra jiru jira kitaabni kun duuba jennaani akkasii mumintoota baana muslimtoota baana isinis akka isin yaaddanii miti duuba inumaa kitaaba ammuma gartee waa ilmii qaqqaraa jirtan duuba inumaa dirretti baatanii jara dura dhaabbattanii yaa'ee haayya keenya kunis akkana ta'e jedhanisa akkasii dubbiin jechuudha akkana dubbiin yaa'ee mee akkamitti dhiiroo keenya kam jedhe jedhan mee dura ka isaanii haa geenyu haa. Ammallee hamilawwan warra kitaabatti duuba hamilawwan keessanii fi hamilawwan warra kitaabatti duuba haayye amriin duuba jechuu rarraafamaa waan taane rarraafamaa waan taane rarraafamaa waan taane rarraafamaa waan taane dubbii waa achiin jirtu yaa'ee. Minin seenamee maaliif jarattee walitti dhuftee jedhan keenya kanaaf jara santu wal arge jarattiin kitaaba babbanattee duuba jennaani warreen gurguddaadha wal seente fakkaatti yaayi kitaabni keenya kuni duuba kitaaba keessan dura jettee yaayi nabiyyiin keenya kunilleen duuba nabiyyoonni keenyalleen keessan dura yaayi duba duuba jechuun nuutu duuba Allahattichi caala yaa'ee nuti isinirra jabuudha jan duuba haqqiidha nuti Allaharra akkana hin jenneere keenya isini jedhe duuba nabiyyiin keenya kun kaatama nabiyyootati duuba kitaabni keenya kun muheemina fi musaddiqan kan jedhamu yaa'i wamaa uutuu min ilmi illaa qaliilaa usuulan deddeemuu dhiisi jechuudha dabtaraa qabatanii wanni deddeemtaniif hin jiru. Kitaabummaa nu kanaa mire. Nabiyyiin kanaatu guututti xumuree mire. Haaya xumurarra hularra jira. Haaya akka banarra nabi Nuh moo nabi Aadamtu jira jenne. Ixlaaqatti guutumatti nabi Aadam jenne. Itti aanee bakka namni wal dhabetti hoo nabi Nuh jenne. Gamanaan keenya kanaa cufaadha. Akkasii dubbiin kakkanaati kaate nuututti caala yaayi. Jarana taskiyaa nuti hin barbaannu yaayi. Rabbiin keenya duuba. Taskiyaa nuti hin barbaannu waan kana yoo dhaabdan dhaabaadha qaamni cuftinuu. Qaamni cuftinuu dhaabaa duuba. Haaya bifa kanaani Rabbi subhaanahu wa ta'ala dubbate. Gama biraati yoo akkuma ammaan dura haasaa turre lan yadkhula jannata illaa man kaana huudan nahnu abnaa'ullah lan tamassana annaaru illaa ayyaaman. Haayee dubbiin kanaatu ka'ee duuba yaayi. Akkasii hogguu dubbiin kuni kaatu keenyallee waan reefu lama an ji'u san dhiyeeffatee hayi akkasii dubbiin kuni duuba amriin duuba achi rarraa achitti rarraafamaa waan taane yaayi je'e deebiseefi. Dubbiin akkasii miti, dubbiin gara biraa jira. Taskiyaan hin barbaachisu duuba, hin ta'u amala Yahudati taa kunillee yaayi amantarrallee jiraatan, dubbiin takkanaa miti duuba. Jarri sunillee way amanee miti, yoo isa kanatti amanan malee amantaa way jedhama hin jedhamuu jenneeti ammaan dura dabarsine yaayi. Akkasii mire, akkasii jenneeti haala Imraan keessatti hedduu qaraa turre yaayi. Akkasii dubbiin haa maali malee amriin mee kunoo kana man ya'mal, namni dalage duuba hamtuuta akka namni dalage shirkii fi jechuudha gartee maasiyaayi. Nakiraa siyaaqa jechuu shartii keessatti argame duuba, isa suu'ii jaamu tokkollee lakkisu yaayi, yujza bihi, isa saniin galata galfama duuba, isa saniin galata ni galfama, isa saniin galata galfama yaayi, isa saniin galata galfama duuba yaayi. Akkasii mire, isa saniin galata galfama yaayi, dubbiin san yaayi. Walaa yajid lahu, ifiif hin argu inni suni duuba, Allah asitti ifiif hin argu yaayi. Kalee duuba min duunihi jenneetuma damiira Allah deebifne. Akkasii dubbiin kakkasiiti yaayi. Oggoo garii duuba akkasitti ibsa kun Usman Zaahiriin haayye, min duunillaa jechuu Allah asitti hin argu, ifiif hin argu jeeyyaa, lubbuma ifiitufuun argu yaayi. Waliyyan tiisaa tokkoo fi mo'aa tokkoo fi duuba tumsaa tokkoo fi ka ibiddarraa isaan dhoorgu tokkollee hin argu, hin argu, hin argu, hin argu yaayi. فكل من عمل سوءا أي سوء كان ومجزي به من غير فرق بين المسلم والكافر اتوالقطع. هذه الجملة مما ترجف له القلوب من الوعيد الشديد كله، وقد كان لها في صدور المسلمين عند نزولها موقع عظيم كما ثبت في صحيح مسلم وغيره من حديث أبي هريرة. هاي قال لما نزلت من يعمل سوءا يجز به بلغت من المسلمين بل مبلغا شديدا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قاربوا وسددوا جناني، ففي كل ما يصاب به المسلم كفارة يا حتى النكبة ينكبها يجور ينكبها والشوك يشاكها أما قوتي أكسني بالله ابن عامر ولا يجد جئ قرأ جن استئناف قوله خنمو الطفاجرة جزما جرا ولا يجد له يقول ليس يجد لمن يعمل السوء من دون الله ولي يوالي ولا نصير ينصر إسا بنتان دبين ككناتي آيا هنو خوتمس. Kanatti walqixa mire, kanatti walqixa yaayi. Namuu duuba jechuu amaani jibii dhaabu qaba yaayi. Waman yacmal, namni dalage duuba aayyee gaggaarawwan irraa namni dalage yaayi, gaggaarawwan irraa namni dalage saalihaati ali irratti naqee jammayee fide takkallee waya keessaa faa duuba gaggaarawwan irraa namni dalage garii gaggaarawwanii duuba aayya qaaribu jennee reefun tana akkas yoo taate malee duuba yaayi guutuu duguugullee waan danda'amu yaayi. Min zakarin jechuudha yaayi, amileen sun dhiirarraa haala ta'een duuba unsaa takkaa'uu dhalarraa haala ta'een yaayi. وهو haala inni sun immas duuba amileen sun mu'mina haala inni ta'e yaayi. والحال الأولى لبيان من يعمل، والحالة الأخرى نمو لإفادة اشتراط الإيمان في كل عمل سالم. Yooni fi iimaanni jiraate waa itti mindeeffamta. Akkasanii shuruuta qabuula mala qajoolleen jettu afran sanirra isa tokko jenneetti ilaalla yaa'ee. وهو مؤمن كنا لغني فأولئك إسان سني دوبا جنة دوبا سينا دوبا يدخلون كجرو جرا جاي جنة نك أمن كجو جرا جاي. آية ورين قرتني إشارة إلى العمل المتصل بالإيمان. خنا. Namni akkasitti amanee hojii kanaa dalaga kun jannata ni seena, jannata ni seena yaay. Abu Amrii fi Ibnu Kasiir fayudkhaluuna jayya, jannata ni naqaman yaay. Kun ammoo jara jechuudha lamaan kana malee guutumatti meeqa irraa hafe? Shantu hafa. Shanan guutummattu yadkhuluuna aljannaa jayyaay. Jannata duuba ni seenan duuba. Walaa yudlamuuna jechuu waan miidhaman yaa'ee. Hayyee, hin miidhamani, hin miidhamani, miidhamuun jalaan hir'ifamu jechuudha. Naqiiran jechuudha duuba jeeyyaay. Waa xiqqollee shi'a naqiirillee yaay. Hangumaa duuba jechuudha. Taraarri qillee timiraa takkallee jennee dabarfanne. Akkasanii shi'a naqiir tokkollee waan miidhamanii. وقد تقدم تفسير النقير وإر ديبنا فعيلي خنا ياي أكسني دبيني. Dugda kanarraa nuquraa qabdii mira hin garre ati hogguu irraa nyaatu hogguu irraa qulqulleesse dugda kanarraa taraarrii tan kan garre ati ta deemte moo bishaan itti naqxee irra ooftee ilaalte? Ammoo hin qubaa'u qaba jenna, waa gallaaluu miti. Tana namni dubbate inni dubbatee hin jiru jeetiin ofirratti dhiiseette. Waman ahsanu jechuudha jeeyyaay, inni tolu waan jiru duuba, inni tolu waan jiru, inni tolu waan jiru yaay, namni tolu waan jiru, namni tolu waan jiru yaay, dubbiin takkasiiti duuba yaay. Gama diinitii inni tolu waan jiru duuba, mimman aslama jechuudha yaay, isa islaamis irra, isa islaamis irra yaay, fuula isaa ka islaamis irra duuba, Allaaf kan islaamisse san irra yaay, akkasi duuba jechuudha. Akhlasa nafsahu lawala kuni muhsinan amila lilhasanaati, akkasi duuba jechuudha yaay, fuula isaa ka islaamis irra duuba, lillaahi, Allaaf ka islaamis irra yaay. Fuulalleen islaamissan jedhani, fuulli kun muslima ta'uu qaba kophatti moo xiyyeeffannaa guddaatu jira yaay? Saanfila guddaadha, meeshaan cufti achi keessa jirti jedhan isa. Wanni waa laaltee waa gartuu achi keessa jirti isa. Wanni ajaa fi urgaa addaan beektoo, wanni wayin nyaatanii wayin dhuganis hoo wabcuudha karaasa jira isa. Haaya, harratti naqulleen achi keessa jira. Haaya, taa ija hin dandamne kana ka humni guutumattuu nu keessatti. Rabbi sodaadhu, yoo ati qaceelte qaceelle, yoo ati jallatte hoo jallannee kan jettuun, arrabni jechuma keessa jira, gurrilleen achuma keessa jira duuba. Akkasii karaa hedduudhaan duuba amantaan achirratti dalagama yaayi. Nama islaamis irra fuula isaa Allaaf ka islaamis irra yaayi, akkasii Allahummaaf if kenne yaayi, Allah malee inni na qabu hin jiru yaayi. هاي وهو محسن، وهو على إني سوني دوبا محسني تين محسني لالتي يا إني سون نمي شفت محسن ما جاني نمي أماني قول على إني محسني تين، على إني محسني تين، qulqulleessi Allaaf hojjetaalateen, takkaa'u hojii isaa Allaaf tolchaalateen, takkaa'u Allah gabbara haalateen, akka waan Allah argutti yaa'ee. Waa'ee isaan hadiisa Jibriil hogguu seentes ga'a tafsira sadaffaa seena jechuudha. Hasanaata kana carraaqate, wattabaa kan deeme irra duuba, millata Ibraahima jeeyyaay, karaa Ibraahim jala kan deemerra yaay, inni tolu waan jiru duuba, karaa Ibraahim jala kan deemerra yaay, inni tolu waan jiru yaay, diini Ibraahim sanbaana yaay, akkasani duuba je'e yaay, akkasanii dubbiin kakkanaati yaay. Akeekadhume, dubbiin ajaa'ibaati yaay. Hayyee, millaan Ibraahim kuni duuba millaa duuba Nabi Muhammadii kana kana. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. وان بران أديسنا يا ملة محمدي خنا أينم إسا خنا جاجنا وتبي ملة إبراهيم جنة جرة، akkasii dubbiin kakkanaati حنيفا. Nabi Ibraahimiin suni duuba. Jala deemamaan suni Nabi Ibraahiimiin suni jala deemamaan suni duuba hayyee qaceelaa haala ta'een yaayii qaceelaa haala ta'een qaceelaa haala ta'een loqomaatu jira jaa jiran duuba akkasii dubbiin kakkanaati qaceelaa haala ta'een qaceelaa haala ta'een yaayii akkasani duuba adyaana baaxilaa cufarraa gara diinal haqqii jallataa haala ta'een jechuun qaceelaa haala ta'een jechuudha. Akkana jechuun maal jechuudha? Muslima haala ta'een jechuudha. Akkasani. Haalti eessarraa dhufte? Aayya Nabi Ibraahim irraa dhufte. Akkasani duuba jechuudha jeeyyoo misla juzii ka jennu sani. Aayya juzii hin jennuun warra gariitu juzii jaa kitaabni garii garii akkasii miti. Misla juzii ta'e ba. Millaan kun Nabi Ibraahimiif. Akkasanii haniifan qaceelaa haala ta'e wattakhadha Allahu. Wattakhadha Allahu jennaani akkasii dubbiin kakkanaati yaa eegafatii fi eega dammaati tafkiima godhama jedhani. Labsiin jalaalaa kuni duuba Allaha duuba ni godhate duuba. Nabi Ibraahimiinuma godhate yaayi. Jaalalloodha godhate jaalalloodha godhate yaayi. Akkasani jaalalloodha isa godhate yaayi. Isa jaalalti onnee keessatti akkasii humnawwan cufa keessatti gargarii baate sani duuba jeeyyaayi. Haaya fa ilma nama fuul goona. Akkasii isa sani duuba jeeyyaayi. Warri garii fa ilma nama faa'il kan jennu isiisantu gargar bahe. Takkaa'uu gargar babaafamte duuba yaayi. Akkasani duuba. إن الله اتخذني خليلا كما اتخذ إبراهيم جئ رسول تيجي حديث خيست أكسني دبين جي ولله الله قفاف تادا دوبا ونسما وانكيستي الله قفاف تادا ياي akkasii Allahumma qofaaf taadha duuba wanni samawwan keessatti ta'e yaay gama milkitti illee duuba yaay gama gabroota isaa ta'utti illee yaay gama uumutti illee duuba gama razaqotti illee duuba gama jiraachisutti illee duuba jenneeti jirra samii keessatti haruu jechu milkuma isaatiif gabroota isaatti ta'an malee warri zaqamani jirra nyaatani haa. Wamaa fil ardi haa wanni dachii keessatti ta'elleen kun milkan jechuudha. Haayya wasiqaa kan jechuudha waabiidan jechuudha. Warisqani duuba numa seena jiraachisullettillee ajjeesuttillee sanduuba walumaa ni qaba warra samii wajjin garii yaayi. بإشارة إلى أنه سبحانه وتعالى اتخذ إبراهيم خليلا لطاعة لا لحاجته اتحاج ميتي متي دوب حال إنياي ولا للتكسر بإسال lakkoofsa heddummeeffatuuni miti والاعتداد من مخاللتي kana lakka if jabeessuufi miti yaayi kophuma kana qaba duuba haa tahuu rahmatuma isaatiif jecha fadlumaa isaatiif jecha duuba akkasii duuba ta'eef yaayi kana godhate haa akkasani duuba وكان الله wallaani ta'e duuba بكل شيء cufuma wahayyuutu nuu duuba marsaadha ta'e marsaadha ta'e kalillee ni naasa'e beekumsallee marsaadha ta'e duuba dandeetillee marsaadha ta'e innummaan tokkolleen ka isaa duuba akkasii isa jalatti hin jirre egaa ka inni hin dandeenye wama jiraare. هذه الجملة مقررة لمعنى الجملة التي قبل أحاط علم بكل شيء لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها كجوساني بفزن إلا اللبان يا كساني. ويستفتونك ما جت ما جت ما جت Hogguun amma kana je'ee buusee loolmafuu keessa jirtu hogguu ilmi haaliqaa keessa jiru hogguu kana duuba gaafas oluu kute ammaan tana dhaa nama sabaaloo garta warri dhamaate ayya ni dhiyeessite ammas aya dhiyeeffaa barbaadamu waan toltuudha. Haya yaa oo dubbii laaftuu miti biyya keessa. Haya. Wayastaftuunaka. Haya. Wayastaftuunaka duuba jeeyye fatwaadha si gaafatan duuba fatwaadha si gaafatan jechuudha. Sababu nuzuli hazihil ayati su'aalu qawmin min assaabati an amri nisaa jechuudha wa ahkaamihinna duuba fil miiraasi wa ghayrihi. Fa'amara Allahu nabiyyahu an yaquula lahum jeeyye akkasan yaa'e. Haaya gaafii sirratti dhiyeessaa gaafii saniif deebisaa hoodhu jechuu isaati jaqaale. Wayastaftuunaka fuuldura osoo isaan hin gaafannetti buusama. Haaya gaafii akkatti dhuftu ni beeka ta isa qabdus ni beeka. Ogguu gariis eeguma taate irraa baasa ogguu garii akkatti hararra kaaka. Haaya gaaf tokko ilma rasuula uffisiise jedhanii tasaabicha tokko tumanii kaaniisa. Gaafa salaatu nabiyyi tokko. Haaya tumanii kaanii bara saabota. Haaya maaliif ilmi guddoo akkanaa gaafattee ussisiiftamii ati? Aboo ani anumatti fakkaatee tuman gaafadhe aboo rabbi sodaadha. Kanaan malee homaan jiranii ilmii tumara malee hin jirre. Sila ati qiilii fi qaalatti ilaalta fi miidha. Ammaan akkana jee jette. Ammaan jira bara achi dura bareechee jira. Haaya ambiyoota jira hordoftoota isaanii jira bara ilma gurguddaa jira. Haaya matooti jira bara. Haaya wanni akkasii hin dalagne. Wastaftuunaka jechuun fatwaadha si gaafatan fuulduraa duuba finnisaa'i jechuudha shaaniin isaa keessatti yaa'i gamamiin gaafatan duuba jeeyyaay waa'ee irsiitii fi ahkaamolee biraa keessatti waa'ee dhalaa kana mirga isaanii mee nu odeessi. Qul yaa Muhammadu duuba Allahu Allahtu duuba isinii odeessa isinii odeessa yaa'i haaya akkuma maa sa'altumuunii jedha isa kana Allahtu isinii odeessa yaa'i Allahtu isinii odeessa yaa'i wama odeessee marraa gale kana maal godhe Isuma kana haalatti san fidatee mudaari'a godhee fide. Allaahtu isinii odeessa jechuun fatwaa isinii godha yaa'ee. Yubayyinu lakum hukma ma sa'altum anhu kan وهذه الآية رجوع إلى ما افتتحت به السورة من أمر النساء وكان قد بقت لهم أحكام لم يعرفوها يا فسألوا فقيل لهم الله يفتيكم الله إسني فديس يا Allah amma fatwa godhe jennaani muftii wayi jennaani kana yoo uumne nuti firqaa taane jechuudha. Hin jennu hin jiru. Fatwaa sifattii fatwaa ni qabaa numa jenna. Akkasani duuba yaa'i. Hayyee isaan nan keessatti duuba hukmiin isaa keessatti duuba Allahatu isinii odeessa duuba fatwaadha isinii godha duuba homaa rakkoon takka hin jirtu yaa'i ammas hoo. Ammallee maaltu isinii odeessa duuba wamaa yutlaa aleekum jeeyyaay ammallee waan isin irratti duuba qara'amuutu isinii odeessa waan isin irratti qara'amuutu isinii odeessa yaa'ee Masuud Mizzaati jedha waan isin irratti qara'amuutu isinii odeessa duuba waan isin irratti qara'amuutu isinii odeessa ammas yaa'e Allah yuftiikumii fi wama yutlaa aleekum iyyoo yuftiikumii akkasii saniitu isinii odeessa yaa'e Allah irratti axxafa Hayyee maal keessatti ka isin irratti qara'amu? Bilkitaabi jechuun Qur'aana keessatti haleena diyyaadha. Qur'aana keessatti ka isin irratti qara'amu yaa'ee. Saniitu isin odeessa jee yaa'ee. Fiyataama nisaa'i jee yaa'ee. Fiyataama nisaa'i jee yaa'ee. Yataamaa nisaa'i keessatti. Yataamotiin isaa'i keessatti waan isin irratti qara'amuutu isin odeessa yaa'ee achi seeni dubbii yaa'ee akkasii dubbiin kakkasiiti yaa'ee haaya akka kana wayin kibtu mallatuu sixuuf yataamallee jira akkasanii lirrijaali nasiibu mimma iktasabu walinnisaa'i nasiibu mimma iktasabnallee jira haayee. Wa'aatul yataamaa duuba amwaalahum illeen jira yaa'i dubbiin bareechete jira kaanillee numan fida duuba taarteebani dubbiin deemti jedheetin eeggataa jira yaa'i. هاي الراجل المثال يقول الفصل بين المعطوف والمعطوف عليه بالمفعول والجار والمجرور. ويجوز أن يكون مبتدا وفي الكتاب خبره على أن المراد به اللوح المحفوظ. وقد قيل في إعراب غير ما ذكرنا ولم نذكره لضعفه duuba inni sun duuba. Akkasii yataamaan isaa keessatti kan isin irratti qara'amu saniitu yataamuleen isaa keessatti waan isin irratti qara'amu tummas isinii odeessa isinii fatwaa godha yaa'ee. Allaatii jechuudha jamullatii jenna galabsuma laaluun jenna malee mamniyyaani as keessa seenaa jaajjirani yaa'i labsuma laalle jenne itti dabarsine yaa'i akkasanii allaati. Allaatii jechuun isaa yataamawwan isaa sunuu duuba isin duuba ka isaaniif hin kennine isin duuba ka isaaniif hin kennine yaa'ee waan isaaniif jechuudha duuba firdii godhamee isaanii wajjabsiifame haayye fardii godhamee isaanii wajjabsiifame isaaniif kan hin kennine san keessatti isin irratti qaraamuutu isinii odeessa isinii odeessa yaa'ee haayya sun miraasa fi gayri irraa deema akkasani duuba hoo ma taqaddamatti jiramee yaadadhu yooka yaadattu taate duuba tartiibanii itti as yaasa jechuudha lullufii lama godheetin jira amma yaa'i watargabuuna jechuudha laa tu'tuunahunna watargabuuna achi dhaqa haayya isin duuba kan jibbitan duuba an tankihuunna jechuudha an takkihuunna goona jibbannaan seenne isin duuba isaan san fuudhuu kan jibbitan duuba isaan san fuudhuu kan jibbitan yaa'ee isaan san fuudhuu kan jibbitan isaan san fuudhuu kan jibbitan yaa'ee أعطوا جملة مثبتة على جملة منفية وقالوا من فاعل تؤتونهن isin isaan fuudhuu kan jibbitan isin isaan fuudhuu kan jibbitan yaa'e isin isaan san fuudhuu kan jibbitan isaan isan fuudhuu kan jibbitan yaa'e amma jihaa tokkon seena akeekadhu awwalaan kan qaraane sanirra aayya isaan hogguu damiimaa taate takkaa hogguu qaliilatal maalii hogguu taate isin kan jibbitan jechuudha. Ifillee hin fuutanii namallee hin kennitan jechuudha. Qabeenya san hanga jiru san dhaaluudhaaf jecha jechuudha. Isaan kana rakkoo akkanaa kan irratti uumtan jechuudha. San keessatti kan isinii odeeffameetu isinirra qara'ameetu isinii odeessaa kan jiru isa tokko sitti lafa ka'a. Amma soo watargabuuna isin kan kajeeltan duuba fi an tankihuunna fi fiddan ragaayi akkanaa dubbiin qiyaasaa dhagaariif waan hin fide isin duuba kan feetanii kan jaalattan duuba isaan duuba jechuun kan kajeeltan isaan fuudhuu keessatti kan kajeeltan hogguutam yaa'i akkasii izaa kaanat jennaani hayyee jamiilaa hogguu taate jennaani takkaa'uu kasiiratal maalii hogguu taate yaa'i haa tahuu duuba yaa'i fuudhuunuma feetanii haa taatuu maral mislii gartee hin guuttani yaa'i haayya takkaa'uu fankihuu maa xaaba lakum min annisaa masnaa wa sulaasa akkasitta biraa fuutan malee tana gonkumaa hin fuutan illaa an tuqsituu fi in akkas yaa'i marii duuba mislii yoo ifaa bilisatti lafa keessanii hogguusanii duuba jechuudha hayyamne yaa'i akkasii dubbiin kakkasitti haasame san yaa'i akkana dhufa kun duuba gaariidha dubbiin kana dhufa jechuudha akkasani akkasani duuba namummaan reeme akkatti namallee dhiibu waa sirrii miti gaayi dubbiin duuba takkanaati yaa'i والمستضعفين akkasani yaa'i fi yataama nisaa keessatti waan isin irratti qaramuu isinii odeessa والمستضعفين jechuudha ammallee warreen lallaafuu ta'e yaa'i warreen lallaafuu ta'e keessatti min alwildaan ijoollota irraa duuba ijoollota xixiqqishoo keessatti waan isin irratti qarameetu isinii odeessa akkasani dubbiyya kuni duuba meessa dhayxa duuba yuusiikum allahu fi awlaadikum dhayxa yaa'i jaratti waluma beeyna duuba isin dhiiruma yoo ballaqe malee yaa'i yoo duuba lolee lola ga'ee yaa'i sabarraa roorroo deebisuu danda'e yaa'i qabeenya jechuu boojii wali qabatuu danda'e malee. Kan dhaalchiftan kan dhaalchifne taatan yaay dhaaluudha qabdi jechuudha jenneeti murteessine yaay. Gama biraatiin ammoo dhalaan fedhu ballaqtii fedhu ballaquu dhabdii guutumattu mirgi isaanii kan dhiibamu waan ta'eef jechaadha. Gama dhaalmaatti illee gama jechuudha. Gara fuudhaa sanitti illee jenneeti jirra. Bifuma saniin jechuudha mirgi isaanii ol aantummaadhaan jechuudha akka kabajamu jenneeti du'a fa'aa kanatti buutani. Booda akka isin wal hin dhabne dubbiin takkanaati yaayi. Akkasa waqad kaana rijaali laa yuurisuuna nisaa walaa man kaana mustadafan min alwildaani kamaa salafa wa innamaa yuwarrisuuna rijaala alqaa'imiina bilqitaali wasaa'iri lumuuri kana duuba akkasii dubbiin kakkanaati yaayi. Akkana goote jechuudha. Inni tokko silaanii illee ni jira natti fakkaata. Reefun tanas waan hedduu jiru. Wama yutla alaikum tokkuma irratti naxxafee deebire reefun tanas. Haa inni hin dabre hedduu sanii tokkumallee ittiin seenne inni immoo firii lamatti seene jira. Gonkumaa waan tokkicha malee ittiin seenne achirratti asirratti immoo silaan tokkicha xiqqishootti bu'uun barbaade. Allah yuftiikum fiihinnaa fi Wal-mustad'afiina mina al-wildaani keessatti isinii fiihinnaa fi wa fil-mustad'afiina mina al-wildaani keessa isin odeesse yoo jenne fiihinnaa san gartee achirratti hattamnee jira yaa'i akkasii wamaa yutlamaa saniitu duuba akkasii achi deemnee fi yataama nisaa'itu asaanaa mire akkasii sanumarratti godhuutu caala jedheetuman dabraa kanallee tokkumaan hin haa deemuu yaa'ii waan taqoomoo. Akkasi duuba ammallee dhaabbatuu keessatti duuba waan isin irratti qaraamuutu isinii odeesse yaa lilyataamaa. Ijoollee abbaan qabneef dhaabbatuu keessatti waan isin irratti qaraamuutu duuba isinii odeessa fatwaa isinii godha yaa'ii. Bilqistii haqaan dhaabbatuu keessatti waan isin irratti qaraamu yaa'ii. Haqaan dhaabbatuu keessatti duuba akkasii haqaan dhaabbatuu keessatti ijoollee yataama fi ijoollee yataamatiif haqaan dhaabbatuu keessatti waan isin irratti qaraamuutu isinii odeesse haaya fi yataama nisaa'i fi wa fil mustadhafiina fi wa fi an taqumu lyataama bilqisxiidha akkasii kanaatu isinii odeesse. Akkasani dubbiin jeyyay akkasii dubbiin kakkanaati jeyya takka wa ya'murukum an taquumutti isin ajaja yoo jennes dandeenya haya akkasii dubbiin kakkanaati yaay akka kana maa taqaddamaan khaaliqa dubbiin takkanaati dhufe yaay akeekkadhu dubbii yoo dubbiin jalan jiraatiin seenuu hin dandeessu duuba yaay. Gama seenati isa qabatteetuma bareechitee walumaan seentee ibsatta gaa'ee. Wamaa taf'aluu wamaa taf'aluu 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 wanni isin dalaydan duuba gaariirraa wanni isin dalaydan yaa'ee. Fi huquuqil mazkuuriinaa keessatti yaa'ee. فإن الله الله دوبا هاي الله دوبا جناني الله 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 ياي الله دوبا جناني كانني تي دوبا إسا سندوبا ياي دوبي غارتي دوبي غارتي ياي kanaaf yujaaziikum bihasabi fiilikum min khayriin aw sharrin jennaani in kaana jechuudha in khayrun fa an garte in khayran fa khayrun wa in sharrun fa sharrun dubbiin takkanaati yaa'ee mee sodaadhaa boo jedhan isin hin dhiisu ani akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee wa in imra'atun jeeyyaay faa'iluun jechuudha jeeyyaay Bifi'lin muqaddarin yufassiru maa ba'dahu ka ja'an kaana kunis warra jechuudha eenyu jenne yaa'i warra basraa kana asitti hedduu ni kufanillee isaan akkasii duuba inni tanatti ismiin hin aanu jayyaa'i maaliif hin aanne maalumaaf hin aanne jette guddinni kuufaaga didde iraaquma lamaantu ol dura dhaabbataa jira akkasii hunoo aansii kam jettan yaa hunoo yaa'i. وإن أحد سجارك جه من المشركين وإن أحد أحد اتعاني kuni وإن امرأة اتعاني maaltu gaaja ni qaddara maal gootaa qaddartaa akkana yoo goote yoo jedhaniin. Dhaqee lafa darban kun asii lafa iyyaa qab boksii naqanii haa. Beekati san namni beekenneeti masara malee karaa biraa jira. Karaan kana iraamni kanaatu bareedaa jaa jiran amma karaa biraa san. وإن امرأة وإن خافت امرأة وإن خافت امرأة يابو intaloon takka duuba yennaani yooni fi sodaatte yoo sodaatte yaa'ee khaafat yoo sodaatte jechuun kun yaa'e beekumsa illee hin dabarsine amman dura yoo beeyte yoo beeyte yoo beeyte je'i yaa'e yoo beeyte yoo beeyte yoo beeyte je'i yaa'e yoo sodaate yoo sodaate yoo sodaate yaa'e yoo imra'atun haaya khaafatii kana har'a mutaduma goone haaya taqsiinilleen hin jirre tan innilleen hin jiru umuma goone umuma gaari umumni umuman seenne ni hayyamama gosa mubtadaa ta'u khaafatiin kabaruma ta'a gosan ha akkas jedhe warri kuufaa yaa'ee akkasan. وإن خافت امرأة خافت توقعت ما تخاف من زوجها وقيل تيقنت وخطأ. قال الزجاج المعنى وإن امرأة خافت ياي انتلو يصدات بيخو مغاي من بعلها يصدات جار سيسر ياي نشوزا جيتشو ناشزما ياي إني ناشزما إنما مندر في دلالة مسد يرسل ناشزا gaarii Abu Bakar irraa kafalata wallahi haa naashizicha kana haa. أو إعراضا. Maaliif tarafu'an akkuma ammaan duratti dabarsine san aan suhbati yaa jenna amma isii tana akkanaa tuuni jechuu tarafu'a jechuudha jeeyya qaalii jaarsarraa jenne jirra nushuzan jechuudha naashuzummaa jennaani inni duuba irraa fagaatu itti jajjabaatu isirra ol fuudhamu duuba soobaa isirraan qabu duuba akkasii dubbiin kakkanaati uciradan. أو إعراضا. Akkasani duuba je'eeyyaay ayya nushuuzin jechuudha o ayya iraadin ka je'an kana والاعتبار بعموم اللفظ ولا بخصوص السبب الذي سيأتي وظاهر أنه يجوز أمان تنيت التصال بأي نوع من أنواعه هاي أكساني نشوز في إيران أن النشوز التباعد الرافقات تيجبات الفودم إيران الله يكلمها يسيد بسود أبو ولا يعني سبيا يسين بوهر أبو وظاهر لا أنها تجوز المسالة عند مخافته أي نشوز كان جن خنقون يا مالت أرقمو قبامه. فلا جناح عليه. إرادان takka irraa garagaluu yaayi irraa garagaluu ittuma hajaan qabu duuba akkasii dubbiin kakkanaati yaayi haa. فلا جناح عليه. Falaa junaa jechuun dilii waan taane. عليهما. Isaan lamaan irratti dilii waan taane duuba akkasanii duuba mantana gaariidha yaayi isaan lamaan irratti dilii waan taane yaayi ayyasaalahaa tajittu jira jeeni ayyatasaalahaa jechuudha ta inni sun gaayi tuni duuba jechuu rubaa irraa jaarte duuba ayyuslihaa jaa jirte duuba diliin isaan lamaan irratti hin taane ayyuslihaa tolchuu keessatti duuba yaa'ee. بينهما. Iddoo isaan lamaanitti tolchuu keessatti duuba صلحا. Solaan duuba jechuudha jeeyyaay tolchuu keessatti jechuudha haaya jiruma kanaa tolchaa takka dhageesseeti ayyuslihaa tolchuu keessatti jarri lamaan beeynahumaa iddoo isaan lamaanii tolchuu keessatti sulhan jechuu tolchuu keessatti yaa'ee takkauma fuula guute takka'u gaariidha mazzara mutlaqii san goote yaa'ee gaafa ayyasaalahaa jedhe san irratti ayyatasaalahaa kana sanirrattuu dhaqee ayyasaalaatti deebi'e isa san irratti mazzaru mu'akkidu qofataa jedhanii qaraatii amma rubaa'ii tana malee asirraa deemu kana malee haa akkasanitti tolchuu keessatti yaa'e isaan lamaa jechuudha haala jiru kan jidduu isaan lamaanii tolchuu keessatti yaa'e akka kana duuba akka kana jechuudha beeynan kun zarfuma goona warri garii haalallee jiru. Beeynahumaa suniin sun iddoo isaan lamaanitti haala taateen takkaahuu iddoo isaan lamaanii tolchuu keessatti haayee. Haaya. Haayee tolchuu duuba tolchuu keessatti haayee. Mee akkamitti tolcha yoo jenne yaayi haayee gaariidha bi'ayyu min anwaa'ihi takkaa hokkam gooti yaayi mariidhaa sii dhiise jettiin jeyi yaayi marii tuuba naa goote san sii dhiise jechuun hayii kullee naa jamu ani mee sanumaan natti araarami jettiin jedhan kana kabeellaa kana akkam gooti ree kana goote gama biraatiinis. Haaya waa'ee noobati akka hadiisa keessa jiru san. Akkasii na biran bulin homaa akkanumatti haa jiraadhu duuba dhiifamaa si godhe duuba haa wajjumaan jiraannu yaa'i. Inni kunis jechuudha seena yaa'i. Takkaa'uu qabeenyuma biraati yaa ganda isaanii gaafatte yaa'i. 50,000 illee taatu duuba minaa ergaa qaallichi ni naashisuufe yaa'i. Waan takka. Haaya anumaahu jibbee waan kanaa inuma akkuma udaanitti na laala. Haaya lakkoofsa sirratti ergame. Hoot 50,000 sii dabarsa anuma hafeedha. Hoot jabaadhu magana. Haaya jabaadhu gaa wannuma naa guutta 100,000 naa guuti. Homaa rakkoon hin jiru gana. Waan qabu waan hin qabu. Lubbuu tiyyaa fi waan birallee akka achi keessa hin sossooniin hin goodha oduu naa mijjooyte sila. Akkas jedha. Wasulhu jechuudha jeeyyaay walitti araaramuutu duuba walitti araaramuutu yaayi mataa addaan qabaturra yaayi jiruu kamalee wajjin jiraaturra yaayi Walitti falmii oofurra yaayi akkasii sadeenitu seente yaayi akkasii duuba aliin duuba maaliif yaayi aadan zikrii jedhama eeggu duraati sulhaniin dura dabre sulee duuba beeyna zuujaatii tanaatu duuba beeyna zuujeyni kanaatu duuba aayyee fur aayyee aaya furqarra yaa aayya akkasinitti jechuudha. Takkaa khusuumarra takkaa hoo jiruu gartanii amma suucii ishraa tanarra khayroon irra caala akkuma ta'e waa ta'uu yaa'ee mihaa cinqamtee taraa takka akkatti itti ilaaltu as boodan yoo didame mataa addaan qabatuu malee homaan jiru ta'a jennaanii kun karraa boodati. Carrashaa akka Amaaranyatti jedhan san irraa booddee afaan Oromoo san. As booda numaa namni gana. Ganaa deebinaa mataa addaan qabatu jecha. Waa hudayraa deera akkam gooti ree hanganarra. Kana waraabisa akkama gootii ure. Wa uxdirati lanfusu. Hayyee duuba ammaan tana jennaani lubbawwan duuba ni kennamte duuba. Hayyee dunyummaadha kennamte dunyummaadha kennamte yaayi. Lubbawwan donyummaadha kennamte lubbawwan duuba donyummaadha kennamte yaay lubbawwan donyummaadha kennamte kan haadirullaa ni dhufamte jechuun kun donyummaadha kennamte donyummaadha dhufamte lubbawwan yaay akkamna jechuu beeytaa dubbii yaay waman yuuqa shuxa nafsihi fa'ulaa'ika humul muflihuun akkuma jennu suurata al-hashri yaay gosa sagali San irratti jechuun lubbawwan gartanii donyummaa tana fidamte jechuun uumumatti waan kana qabdii jechuu donyummaa kana. Waa irraa namaa ka'uu kanaan an gartee ammaan tanaan dandeessu yaa'i homaa ifuma qabdee duuba qabeenya biraati siif hin kenna yaa'i takka homarillee sumaaf hin dhiisa yaa'i homaa na birallee buluu baattu yaa'i Hayyamaa sumaa wajjiin hin jiraadha amantaa jennee walit dhufne yaa'ii. Garaa nama nyaatti umri hogguu kanaa. Haaya nama rabbi goggosse yoo taate malee. Goggogaa hawwisaa kana yoo kana taate malee dubbiin bifa kana dhufte jechuudha. Maaliif isiinis irraa buutee akkatti waa namaa kennuu kana itti ulfaataa ba'a. Dunyummaa jira jechuudha. Inni takkaa jiru aareemi. Takkaa jiru jibbeemi sabbaree isiidha wajjin jiruu tana tolchuun itti ulfaate isa kana dhannaqee kana. Du'a fa'a kanaa wajjin wal qixxaawa duuba. Lola hafarse. Wa'in tuusinuu. Hayyee. Wa'in tuusinuu, yoo toltuu dalaydan duuba, yoo tolchitanii, yoo tolchitanii, yoo tolchitanii. Hayyee, ishratan nisaa'i kana yoo tolchitanii. Naashizummaa tanaa fi iraada kana yoonii fi duuba sodaattan, joorii yoo sodaattan duuba yaa'ee. Hayyee. Dubammaan tana fa inna Allah yaa'ee. Kana ni ta'e duuba waan isin dalaydan duuba khabiiran hedduu beekaadha ta'e yaa'ee. Jaratti isinitti himamee caqasaa dubbii waan uume anaatu uumee, duuba waan isin taatanin isin beekaa yaa'i, isisnin beekaa, sisnin beekaa. Duuba dubbii qadi cimsaatin jira, dubbiin kun cimuudha qaba duuba. Walan tastaxiicuu, isin waan dandeessan yaa'i walqixxeessuu waan dandeessan duuba iddoon isaa walqixxeessuu waan dandeessan yaa'i. اللهم هذا قسمي فيما أملك فلا تلمني فيما لا أملك. Karasuulli cusan garte bal'inaan baaba jechuudha. Ishraa jennee bareechini yaasuu nagaayi akkasii dubbiin jechuudha. Waan dandeessan walqixxeessuu, hedduun isaa walqixxeessuu waan dandeessan yaa'i. Akkasii wanni itti walqixxeessantu waa hedduudha yaa'i, jechawwan keessatti yaa'i, hojiilee keessatti yaa'i, nafaqaa keessatti yaa'i, kiswaa keessatti yaa'i, mahabbaa keessatti yaa'i. Mahabbaa kaja'an sana, mahabbaan kun gara wajjiin rafuu sanillee keessa jirti jedhani, ta'unnee qofa bicha osoo hin ta'in. Haya, walqixxeessuu hin dandeessan immoo waloo harastum, ayyee, haaluma bololtanitti illee duuba waa walqixxeessuu hin dandeessani duuba yaa'ee, haaluma bololtanitti illee, haaluma bololtanitti illee yaa'ee. Akeekkadhu dubbii haa ta'u, wanni namni danda'u jira akkasii waa'ee jechuudha jeeyyaa, jechawwanii, waa'ee hojiilee, waa'ee nafaqaa, waa'ee kiswaadha. Kuni duuba walqixxeeffamuun dirqama jiru yaa'i. Waa'ee mallee qasmiidha, kunillee walqixxeeffamuu jechuudha, waan gartee amma danda'amu yaa'i. Wanni tokko kan danda'amne maali? Waa'ee jaalalaati, waa'ee jaalalaati, waa'ee jaalalaati yaa'i. Ammas jechuudha waa'ee hogguu wajji rafanii jedhanisa, haa takkatti faa qaalicha kanatti dhaabbataa bulfaa jira jedhanisa. Waan kan ni maraates sabaaluma godha takka inumaa olumaa hunjuu godha itti gudiin rabbii dhufe aboo qaalichaan tanan dhaga'u qaban. Ani anumaan fincaanuu fi rabbi na uume malee waan biratti olutti nan oolu fi na kajuu jira jaa. Amma asirratti waan ajaa'ibaati, waa'ee jaalalaatii fi waa'ee inni hogguu kas tahee danqamee usee ciise hoggus kophee dandeettii keessa jira. فيما أملك جي رسول عليه الصلاة والسلام. هاي فيما تملك ولا أملك فلا تميلوا. Isin duuban jedhan haasa akkatti rabbii kana kanaaf akkatti fedhanii kanaaf akkatti fedha duuba yaa'i. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i. إن الله لا يستحيي من الحق jedha. Hogguu dubbiin dhufteetti qaceelte yaa'i, dhayeeti baasii duuba akkatti ibse bira dabra yaa'i. فلا تميلوا gaafa kan rasuula gaafatteeti. Haaya, ummu Suleemi gaafate jedhanisa, inumaa lafuma lallaalee hojii rasuulli inumaa dubbii malee gaafatte. Haaya, akka waa qaqqaanfatuu fedhe inni lalaasanii jettee jee hanjabaa godhe, hanjabaa godhe. Ibsuu qabda, ibsuu qabda. Jabaadhu, jabaadhu. Waan akkanaatiin eda manaa akkatti namni haaya dhufee waluma sossobneetuma hirriiba narratti bahe. Haaya, إذا رأت الماء jabar waa arge hogguu bishaan kan baanta, bishaan san hin baana hammee. Inumaa jala buutee takka gaafa tokko Aishaan ija irbiitii achitti bakka sanitti akkasitti wanni akkas goota, bakka taa akkam baanta isin hin galle, mucayyoon man galineefi Aishaan akkatti ifitti as butteeti fiddii achiin deemtee achi akkatti loka addaan qaba. Asitti akkatti goota siin jedhe. Maal godhatu, akkam jechuu barbaaddaati? Addaan hin baafadhaa. Ni'ima nisaa'ul ansaari jette achi booda nu goonte. Nisaa'in ansaarotaa duuba yaayi. Waay waa toltee, waay waa toltee yaayi. Hayaanni ayyatafaqahana fiddiini jette. Diin islaam keessatti baratuun duuba qaanfannaa waa isaan hin dhorkine yaayi. Addaan baafatee gaafattee ba. Walaa tamiiluu, duuba isin hin jallatinaa, duuba cufa jallatiinsaan jallatina, cufa duuba jallatiinsaan jallatina yaayi, cufa duuba jallatiinsaan jallatina yaayi. Mee akeekkadhu, asi dubbiin bakka waa jirtu. Hadiisa sanis wanni kaafnuuf saniif. Haaya, fi zaahiri wal baaxin jenna. Jaalalaani jallattanii duuba zaahiraanis hin jallatin, waan zaahiraan dalagayyaay. Haaya, kaaninis jallattanii mahabbaani jallattanii, haaya, wanti kunis hogguu garii isin didee, haaya, ammas jamtee nafaqaa fi kiswaa fi af'aala fi aqwaala san hin jallatuun gonkumaa hin danda'amu jechuudha. Hin jallatina kullal meeyli, cufa jallatinsan jannatina, zaahiran wa baatinan hin jallatina. Fatadharuuhoo, isin lakkisinaa, isin lakkisinaa, duuba isin lakkisinaa, isin lakkisinaa, duuba isin lakkisinaa, isin lakkisinaa, isin lakkisinaa, isin lakkisinaa yaa'ee. Akka ishee duuba jechuu rarraafamaa ta'e iddoo samii fi iddoo dacheetti, akka ishee rarraafamaa ta'etti isin lakkisinaa, isin lakkisinaa, isin lakkisinaa, isin lakkisinaa kan jiru. Masdara naa'iba san keessa warri kulliin kun keessa jira. Hayyee, keessa jira, 14 san keessa jira yaayi. Quraana keessatti bakka hedduutti argama inni kun yaayi. Akkasanii haayya, lafzii ba'dii fi lafziin kullii kun akkasanii, kan biraatis akkas waliin 14 akkasanii joo. Hayyee, isin lakkasinaa, duuba hin jallatinaa, kullal meelii hinjallatinaadha, hin lakkisinaa, akka ishee rarraafamaa ta'e bina samaa wal ardi irratti, arditti, hayyee, samii ol hin geenye, duuba dachii gad hin geenye, jidduu tanatti jechuudha. Rarraafamaa kan ta'e yaay, jaarsa qabaatteettiin oollee duuba jedheeni, duuba yaabu diddeenna jala dheeratte jedhee wanni ishee Abdallaa tokko kanarra akka xaakeekkate dhiiro akkasii duuba jettee. Shee Ahmad Arsiiti, Shee Ahmad Arsiiti, shee wanni Shee Hussein Faddiso sun ta'e. Haaya, isa santu wanni illee beekaa bara, waan isheen illee je'ellee lugallee beekanii galaaba. Akkasii duuba diddee dheeratte je'een jedhe, akka ishee rarraafamtuu taate duuba iddoo samii fi iddoo dachitti, samii ol hin geenye, dachii gad hin geenye, duuba rarraafamaa kan ta'e, duuba hayya, jaarsa qabaatteettiin oollee yaayi, akkasii mire qabaattee qabatteen hafne, duuba hiikamtee yaayi, guraaramtu hiraaramtu gootanii lakkisinaa yaayi. Haya, kalmucallaqa التي ليس ذات زوج ولا مطلقة، تشبيها بالشيء الذي هو معلق غير مستقر على شيء. Akkasani duuba je'eeyyaa'ee kalmasjuunati tajettuu jira jedhanii qaraatiin Ubayyi takka akka isii hidhamtuu taatee yaa'i, asii gadi hin lakkifne, duuba qabaatteetti hin oolle, dhabdee dhabatti hin hafne, duuba taa'aa, duuba man kaanat lahu imra'ataani fabaana ilaa ihdahuma jaa yawma alqiyaamati waahdu shiqqee isaa jennee haasoyna. Akkasii matni buluugaa keessatti ni seenama yaa'i. Jabaadhaa, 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 wantoota dandeessaniin keessatti wal qixxeessaa, duuba ta'ee seen hin dandeenye keessatti anuu duuba Rabbiin keessan ni jira yaa'i, isiniif hin araarama, duuba rahmatalleen isinii godha yaa'i, isiisan isinirraan kakaase yaa'i. Jabaadhaa wama dandeessan duuba bakkaan gayaa duuba. Wain tuslihuu, wain tuslihuu jechuudha, yoon ifi tolchitan, waan balleessitan yoo tolchitan duuba, waan balleessitan yoo tolchitan duuba, toltuu takka yoon ifi dalaydan yaayi, watattaquu, watattaquu, Allaa sodaattan duuba, kullal meylii kanarraa sodaattan, nushuuza kanarraa sodaattan, iraada kanarraa sodaattan, kullal meylii kanarraa sodaattan, akkasi akkasi. فإن الله الله yaayi kanani ta'e yaayi ghafuuran, hedduu araaramaadha ta'e duuba, hedduu rahmata godhaadha ta'e duuba, inninuu isiniif araarama yaayi. Rabbi sodaattanii taanan yaayi, tolchitanii taanan yaayi, rahmataa isinii godha duuba, akkasii dubbii. لا يؤاخذكم بما فرط منكم gaayi. وإن يتفرقا, dubbiin didamee mataa addaan qabutti galame duuba, haayyi akka gootu jechuudhaan arganne duuba, homaa duuba akkuma namni ta'u cufa onuma taate duuba, diddeetii dubbiin asii dhufte duuba yaa'ee. وإن يتفرقا, jarri yooni fi gargar bahan duuba, jarri yoo gargari bayani, araarri nima didame. بل فارق كل واحد منهما صاحبه, gargar bahanii yoo gargar bahani yaa'ee, يغن الله, Allah ni duroomsa yaa'ee, cufumaa ni duroomsa yaa'ee, bal'oo isarraa ni duroomsa, bal'oo isarraa duroomsa yaa'ee. كل منهما سد يجعل مستغنيا عن الآخر بأن يؤي للرجل امرأة توافقه وتقنقرتي أمانتنا وتقر بها جتشور عينه، وللمرأة رجلا آية تغتبط بصحبته، akkasani duuba jechuu. ويرزقهما من سعته رزقا يغنيهما به آية عن الحاجة. Dubbiin kakkanaatu argama yaa'ee, gaariidha. Sooddan gaaf tokko Rasuulatu si naannessa jedhanisa sinii kajeene na dileessita, ati muxuqule sirraa godha jeen. Kanaaf tanaa jecha kana godhatin yakki gootu maal jee, gaariidha. أن يصلحا بينهما صلحا jeeme, sulh خير himire. Kanumaafuu qooda kiyya gaa nanii kini, qooda kiyya san guyyaa tokko fila angarte, guyyaa tokko halku tokko kaana biratti argamtu san Aishaa ati feete sanii godheeti. Hogguun taraan tiyya ga'es Aishaa bira, hogguu taraa isiiti Aishaa bira, akkatti oofe. Walitti aansuun hin taatu, gaa duraan tartiiba ittiin deemu sanitti oofani. Akkasani dubbiin yaa'i, dubbiin takkanaati akkatti deema yaa'ee ha. وكان الله, Allah ni ta'e duuba, واسعا jechuudha jeeyyaay, bal'aadha ta'e, bal'aadha ta'e, bal'aadha ta'e. Maaltu bal'aa ta'e? Tolle oolinsi isaa bal'aadha ta'e jenneeti. Fadli tokko Jibriil suuraa Baqaraa keessa har'a maaltu asitti bala? Allah bal'aadha ta'e, gama beekumsatti illee bal'aa ta'e, gama dandeettiitti illee bal'aadha ta'e. Kanaafu jechuudha bifa saniin akkasitti. Kanaafu jechuu isiinis jaarsa ijaa'ibaatiin itti kenna duuba, waan ajaa'ibaa kakkatti inumaa gizuma takka ija isirraan qaban. Yaa miyyoo xiyya, Rabbummaa wajjin nu haa jiraachisu jee akkatti boo. Haaya, isiinis jechuudha Rabbummaa wajjin nu haa jiraachisu. Nagumaan naa galtee inni gamana qotee namni iyyees yookaan isatu basseen. Haaya, barajii akkatti biyya. Inni baaragee biyya dhiiroo jaartii. Maalum wanni gamana akkana godhatu jaa duuba, ajaa'iba Rabbiiti akkana godha سبحانه وتعالى. حكيما, حكيما duuba jechuudha yaayyee, hedduu firdi godhaadha ta'e, hedduu saahiba hikmaati ta'e, hedduu raggaa isaa hedduu tolchaadha ta'e duuba yaayee. Haaya, takka tol oolinsi isaa bal'aa ta'e hogguu jennes numa danda'ama jaa jira, akkuma suuraa Baqaraa keessatti ammaan duratti wanni isarratti nu qaceelchuu akka argametti jechuudha. واسع الفضل صادرة أفعال على جهة الإحكام والإتقان. خنا دوبا هايا هايا ولله. Walillaahin heddummaatuuf deema. Walillaa Allahumma qofaafi duuba. Wanni samawwan keessatti ta'e Allahumma qofaafi hedduudhaan qaba, hedduudhaan qaba yaa'ee. Itti haajameetii miti ani wantoota ibaadaa kana duuba akkasii ajajuutii kennellee yaa'i, waan irraa dhoorgallee duuba yaa'i, akkasumallee rabbummaan kiyya hin jirtu jechuudha miti yaa'i. Walillaa Allahumma qofaaf taadha wanni samawwan keessa ta'e yaa'i. Wamaa fil ardi, wamaa fil ardi, wanni dachii keessatti ta'e illeen Allahumma qofaaf yaa'i. هذه الجملة مستأنفة لتقليل كمال سعته سبحانه وتعالى وشمول قدرته سنبياي. هاي ولقد وصينا، ولقد وصينا جناني والله dhugumatti isaa kakataa qara. والله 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 العظيم duuba yaay. والله dhugumatti yaay وصينا الذين أوتوا الكتاب. Duuba nuti ni dhaamne duuba warreen duuba jechuun kitaaba kenname, warreen kitaaba kenname saniif nuti wallaahi dhugumatti, والله العظيم yaay, dhugumatti duuba nuti duuba ni dhaamne, ni dhaamne, ni dhaamne yaay. Isiniin duratti kani kennamanii, isiniin duratti kani kennamanii, isaanan saniif ni dhaamne duuba, isaanan saniif ni dhaamne, isaanan saniif ni dhaamne. Inni tokko isa kan inni lamaanii kan haaya isiniin duratti dhaamneef jechuullee ta'a. Isiniin duratti isaanii dhaamne yaayi. من قبلكم وصينا gogeessine utuu foggogeessine saniif dhaamne. Wasiyyaa maal jechuu? Wasiyyaa jechuun التقدم jennee haasofne ammaan duratti addisa. إيه أمرناهم فيما أنزلناه، إيه أمرناهم فيما أنزلناه عليهم من الكتب san jechuu. والله في الكتاب keessa الجنس jinsiidha taati, kutuba saabiqaa guutumattuu jechuu taha. Warreen Tawraat, warreen Injiil, warreen Zabuur, kutuba hedduu jira gaayii saniif duuba warreen kenname saniif ni dhaamne yaayi, takkaa'uu isin dura kan kennameef yaayi. وإياكم jechuudha isinilleef ni dhaamne duuba. Eessarratti axxabewa? الذين axxabe isinilleef ni dhaamne duuba yooyi. Dhiiroo maaluma dhaamne duuba yaayi? أن اتقوا الله jee yaayi. Allah duuba jechuu sodaadhaadhani dhaamne, sodaadhaadhani dhaamne, sodaadha Allah sodaadhaadhani dhaamne. Inni kun hogguma zariyaa goone بأن اتقوا الله takkaa'uu أن اتقوا الله jee yaayi. Allah sodaadhaa jenneeti dhaamne, Allah sodaadhaa jenneeti dhaamne yaayi. آي أمرناهم وأمرناكم بالتقوى وفي موضع نصب بقول وصينا ومنصوب بنصب الخافض بأن اتقوا الله، ويجوز أن تكون مفسرة لأن التوصية في معنى القول ورفن قول الإنجيلات ها. أكسني دوبا وقلنا لكم ولهم جنان تنقع أخيك دبي دبي تكنات دنياي. آي وصينا وإياكم بالتقوى وقلنا لهم ولكم إن تكفروا. وفائدة هذا التكرير التأكيد ليتنبأ العباد على سعة ملكه وينظروا في ذلك ويعلموا أنه غني عن خلقه جت كبيرة. وإن تكفروا وقلنا لكم ولهم إسني في إسان اللين دوبا نتن جنة. وإن تكفروا إسيو كفرتن دوبا لا يضر الله جتشورا غاريدا لن تضر الله كجن لكن اسم خان اللي تتحلي خجن ذالي بيچا سنتين. فإن لله الله الله قفاف تاريا wanni samawwan keessatti ta'ee fi duuba wanni dachee keessatti ta'e illeen Allahumma qofaaf taadha. Akkana jechuun ejeeyyaa kitaaba keessatti gatti warra dabree fi isinillee dhaamuun kuni duuba ana sodaadha akka jechuun kuni hayyee yooni fi duuba rabbiitu nutti haajamee yaanni akkasii isin keessa jiraate, ibaadaa keenyatti haajamee nutti haajamee yoo ka jennu taate. Allaha hedduu kana qaba duuba ibaadaa keessanii fi isinillee dureessa. Nuti rahmata keenya fi tola oolinsa keenya fi akkana isinin ja'a jirra barba. Wanni waan naa idaatu hin qabdu bara hanga feete yoo qabu. Hin jenne hadiisa guddaa san keessatti ijoolleen akkan jirra. Oduu namuu akka Nabi Muhammad illee ta'e ما زاد ذلك في ملكي hin jenne. Oggoo kaan ما نقص hin jenne. Homaan jiranii bara. Homaan jiranii dubbiin takkasiiti yaayi. Dantaa teessanii dubbii qaceelaa yaa dubbii gallaalaa. وكان الله والله ta'e duuba. مع ذلك sanuma wajjin dureessa ta'e duuba. حميدا faarfamaadha ta'e faarfamaadha ta'e yaayi. Faarfamaadha ta'e faarfamaadha ta'e yaayi. Akkamiin faarfama? Isa faarsuudhaan faarfamaami? Isa faarsuudhaan faarfamaami? Maal yaadde usina jala? Harma biratti yoo achi na darbe hin beeku jetteeti. Sin darbe. Sin darbe sin dhiisu. Haaya, ija gaa amantaati yoo amantaa laalte bichaadha kana jalaa baatu. Ija amantaati yoo amantaa laalan qofa yaayi. Amantee taane yoo dhuguma amantee taate yaayi. Dhugumatti yoo ka amantee taate yaayi. Gosani dubbiin jedhamu yaayi. Akkasii dubbiin kakkanaati yaayi. Akkasii bar dubbiin. Dubbiin kakkasiiti, dubbiin kakkasiiti, akkasii laalte yaayi. Haa. Haaya, dubbiin kana akkatti ilaaltaa. Allah سبحانه وتعالى haaya فاعل بمعنى مفعول goonee zaatuma isaa keessatti faarfamaa dhaba. Bar ifii fi faarsaa mire akkasumatti sifa faarfamiinsaa kana guutumattuu qabaa bar. Fedhan na faarsitan, fedhan waan feeten jettan. Wani naa dabalamu hin jiru bar. Dantaa teessanii bar yoo qajeeltan. Akkatti dhugaa himuu gaara. Dhugaa kootti yoo hime jechuudha. Ka beekuuni beekanuma qajeela yaayi. Kan Rabbiin duraan shaqaawaa ittiin dabarse yaayi. Dubbiin na qabdee hogguu arge yaayi. Haya. Fideen masunoo yaayi. ولله Allahuma qofaa fi duuba. Wanni samawwan keessatti ta'e Allah qofaa fi duuba. Wanni dachii keessatti ta'e illeen Allahuma qofaa fi duuba. وكفى بالله وكفى الله الله ni gaya duuba. Kan itti hirkatan ta'uuf numa gayaayi. Kan itti hirkatan ta'uuf numa gayaayi. Tisaa ta'uudhaaf numa gaya. Kan itti hirkatan ta'uuf numa gayaayi. يشأ Allah yoo fedhe isin dhabamsiisu addunyaa tanarraa. Allah duuba isin dhabamsiisaa isin oofa duuba. Yaa ormanaa, dachii tanarraa isin oofee isin dhabamsiisa. Yoo qaceeluu diddan duuba, yoo fudhatuu didda waan an jedhu kana yaayi. Dirqama keessanii gadi lallaaltanii ilmi kana barattanii duuba. Akhirattiin carraaqxanii duuba. Akhirattiin qaraatanii duuba. Amma baratti akka duuba itti hiikamu sani addunyaa tanatti itti dalaydanii akkatti yoo deemuu baattan duuba isinii dhabamsiise homa shi'an isaa san irratti argamte yaa'ee. Karuma shi'a isaatu san irratti rarra'in jedhani. Haya. ويأت duuba ni dhufa duuba. Orma birootiin ni dhufa, orma birootiin ni dhufa. Orma birootiin ni dhufa, orma birootiin ni dhufa. Tadiyaa jechuudha duuba jeeyyaay. Amma jedhan san ogguu jenne kana yaay ni khassa. ويأت ni fida duuba. بآخرين orma birooti fida yaay. Ka isin hin ta'in jechuudha. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم jedhe yaay. وكان الله الله ni ta'e duuba. Isin dhabamsiise orma saniin dhufurratti duuba. Hedduu danda'aadha ta'e duuba. Mashi'aadiyyaatu irratti hin argamini isin dhiisa malee. Bifa kanaan silaa waa dachii tanarraan jiraattan yaa'ee. Rahmatummaa kiyyaa fi barfadili kiyyaan jiraataa jirtanii. Mee je'eetuma booda aansaa jira. Haaya. من كان namni ta'e. Kani fedhu namni ta'e duuba galata duuba addunyaadha kan fedhu namni ta'e akkasanii duuba jechuudha jeeyyaay sawaaba addunyaadha kan fedhu namni ta'e. وهو من يطلب بعمله شيئا من أمور الدنيا كالمجاهد يطلب الغنيمة دون الأجر. Takka naman barsiisa jaa, hogguu nama barsiisu kana rabbiyyummaan hin jirtu, du rabbiyyummaan hin jirtu, wayin fudhadhaadha. Bari rabbi wayin fudhadha, tawaa itti fudhatan bara saayinsii bara akkasii galtee wayin itti fudhadha tajaan saayinsaa. Hogguu bishaan baasu wanni jenne hogguu dhabame si yaamna. Haya, afaan tokko kan yaamnetti haya kutanii har'a ganama kana kan isa soolanii kutaniisa akkasanii jummata dhufanii yaayi akkasii dubbiin duuba je'e yaayi akkana yoo deemte bareeda yaayi. Man kaana namni ta'e yuriidu kan fedhu namni ta'e galata addunyaa kan fedhu namni ta'e amalumaa saaliyaa kanaan duuba waan akkasii argatu kan fedhu yaayi yookaan jihaada ganiima filola duuba hajaynaan jedhan faa filola yaayi yookaan hamiyyaa faa filola yaayi. Ogguu baratus jiru bakka si barata, ogguu barsiisuun saniin barsiisuu barbaada yaayi. Hayyee dhiiroo, maaluma dubbiin akkanaa kun ja'a jira yaayi. Haaya, famaa baalu yaqtasiru ala adna sawaabeeni jedhan wa ahqari lahum أجرين ياي، وهلا طلب بعمله ما عند الله سبحانه وتعالى وثواب الدنيا والآخرة يا فيرزهما جميعا ويفوز بهما دوبا ياي أكسن دوبا جاي. وقال ابن جرير الطبري إنها خاصة بالمشركين والمنافقين جاء نمي مؤمنات كان انتهوا جئتي. ابن جرير الطبري قل ماتا نوتي زرقا جر مال بالله yeroo isaa san keessatti namni jirre haya kabiiruma waa guuratu cufaa karaa amantaa kana dhaabaa jira. Akkam jettan gotiin rabbi irma dhufe illaa man ittakhadha inda arrahmaani je'e suuraa Furqaan kanatti. Atimmaa rabbiyyummaa keetii oofteetuma akkanuma nasiiba yoo dhufee sii kenne hoo shaariyyaan himte kenne sii kenne wama wayyaana dhaqee haa lakkoofsa kee meeqa siin jedha hoo lakkoofsa maal goota? Mee waan an godhu isiniif galaati, mee meeqa akkana hammana dabarseetin jira kana fudhadhu jedhan. Nabi Muhammad haay yoo kiishatti dhufee si dhiibe hoo waan kiisha baqassu yoo taate kiisha booda hodhattaa jedha. Bar guddatee jira sababa rabbii jaa waan laaftu see taate tataanii hoo faqad akhasta qawsan min annaar akkas taatu fudhattee jira. Nama tokkon xiqqishoo qur'aana kana narratti oofe jeen isa ubaadee jeen rasuula akkasi gooboo takka irraa kenneenaan goobuma ibiddaa fudhatte jeen. Anuu sirraa isin fudhanne, nama tokko irraa hin fudhanne hin gartanii anaaw ana maal laallan asirra jaa. Ati hoo warra moggatti fuudha. فعند الله فلم طلب الأقص وترك العلى جدن دوبياي أقص معلومة في بربادي irra gararreessan maalumaaf jechuu lakkisee. فعند الله dubbiin takkasiitti duuba فلما طلب الأخس وترك العلى duuba maali dubbiin akkanaa kun yaay? Yeroo maali amantum hin qabne moo maalumma ta'uu isaati yaay? فعند الله ji'itti mataba Allah biratti taadha duuba hundaallee jawaaba saniiti jenne ilaalla. Galanni addunyaati fi duuba galanni aakhira Allah biratti jira yaay, ana bira jira yaay, lachuutu anumaatu qaba yaay. Hositti tana maalumaaf barbaada yaay? Gararree tana maaliif hin seenne yaay? Hogguu gararree tana inni seene bar kaan isin ergataa takka dhageessee itti gallakkisaa bar kaaliin noqo itti gadhiisaa bara. Yoo bar itti gadhiisa. Ati yoo dubbii bari. Aya aya gaariidha. Akkasani wakaana Allahu wakaana Allahu Allaani ta'e duuba hedduu dhagayaadha ta'e duuba wantuman dhageenya hin qabnu yaa'i hin qabu yaa'i basiiran hedduu argaadha ta'e waan isaan dalagan duuba abadan hin dhiisu wanni kanaa jiraatte yaa'i ni gartan jedhu fuulduraaf addaan isinii baata hanga fuute sanii fi siyyoon jahannamitti hin naqin naaf isi ja'a yaa rabbi na baase dubbii jabaate.